Miseensonni diaspooraa gara biyya isaanii dhufuun muuxannoof dandeettii isaanii qooduu akka qaban sheefiin addunyaa irratti beekaman Maarkas Saamu'eelsan himan. Sheefiin kun eebba loojii Daanaa Arbaa Cabaraa irratti argamuun akka jedhanitti loojiin hojjetamee fi qabeenyi uumamaa naannicha jiru ajaa'ibsiisaadha jedhan. Haalli teessuma lafaa, qabeenyi bineensotaa fi aadaan uummataa guddina turizimii biyyattiif gumaacha guddaa akka qabus dubbataniiru. For me as an Ethiopian, I'm learning how beautiful Ethiopia is again. Because this is a place I've never been to. I've traveled all over Ethiopia, but I've never been here. Akka lammii Itiyoophiyaatti Itiyoophiyaan hangam miidhagduu akka taate barachaan jira. Bakka hedduu deemeera garuu bakka kana dhufe hin beeku. Loojichi baay'ee miidhaga. Qabeenyi uumamaa jirus kan ajaa'ibsiifatamudha. Namoonnis bakka kana akka dhufan waamicha dhiyeessuun barbaada. Damee turizimiidhaan Itiyoophiyaan qabeenya hedduu qabdi. Kun immoo daawwattoota ofitti harkisa. Misoomsuun bu'aarra oolchuun eegalamee cimuu akka qabus akeekan. Lammiileen biyyattii biyyoota alaa jiraatanis qabeenya turizimii biyya isaanii beeksisuu keessatti gumaachaa jiraachuu dubbataniiru. Waamicha ministeera muummee Itiyoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin fudhachuunis caalmaan gara biyya isaanii dhufuun muuxannoo fi ogummaa isaanii gama kanaan qooduu akka qaban dhaamaniiru. The Ethiopian diaspora, we've done a very good job on putting Ethiopian culture out to the world. Diyaasporaawwan Itiyoophiyaa aadaa Itiyoophiyaa addunyaatti beeksisuuf hojii hedduu hojjenneerra. Yeroon itti gara biyyaatti deebi'amus jira. Fakkeenyaaf nuti magaalaa Finfinnee keessatti hojii eegalleerra. Kunis gama tokkoon hojii koo babal'isuuf, gama biraan immoo muuxannoo koo kanneen biroof qooduufi. Diyaasporaawwan Itiyoophiyaa biyya alaa jiran faayinaansii fi teeknoolojiidhaan gahumsa qabu. Kana immoo Itiyoophiyaa ni barbaaddi. Kanaaf hojii kamirratti iyyuu bobbaanee biyya keenya tajaajiluu qabna. Haati warraa sheefichaa Maayaa Haayilee gama isaaniin hojii hojjetamee fi naannoon Cabaraa haala gaariin hawwataa ta'uu dubbataniiru. Miseensonni diyaaspooraas carraa kanaan qabeenya dilbii biyyi isaanii qabdu kanarratti hirmaachuun misoomsanii irraa fayyadamuuf qooda isaanii bahu akka qaban dhaamaniiru. Kan ministeeraachin dhartaunaan eenyaa show up maraq allabbin, halaafinnet mawsad allabbin, turist dama wadazii memtaat. Ministeri muummee keenya nu waamaniiru. Nuti immoo beeksisuu qabna. Itti gaafatamummaas fudhachuu qabna. Dhaloonni dhufu biyya isaa akka beeksisuufis gahee keenya ni baana.